viidiyoo sana buufatanii taateen kun erga ta'ee ormoos gara oggaaf jajaamu maallaan jette si galee micayyoo suni takka ana waliif fakkaattu garuu ana kuffisuudhaaf just ana kuffisuudhaaf bicha odoon ta'in achitti suuraa kaakayyuu kiyyaa laxxafame mucaan suuraa micayyoo sanaa biiftutu qaama qullaa waraabee dhiiratti ergee jedhee akkasitti dubbachaa ture kazaa silkiidhaan eessuun kiyya biyyarra naa dawwalee mabeetiin maa keessa dhugaa sitti hima ati biyya ormaas deemtee hin jiraan biyya keessas jiraattee hin jiraan odoo si argina ta'u amma xiyyiitiidhaan adda kee baqas kanaan jedhe innaa tumta akkana naan jedhe geetan dura ooman dubbanne hin isimuun jedhe akkaan akkas naan jedhu maaki ay dubbadhu haa maal jallisa dubbadhu biiftu taa'een jira maal jirta hojiin akkam bareeda nyaadhaa gaayis yoo qabaattan nyaadhaa khalaas maal gootanii as jala barreessan nyaadhaa yoo barbaaddan yoo feetan mana keessa laxxafadhaa maal gootanii koomantii jala naa barreessan uummanni fayyaan qabu isin bakka waa'uma kanaa malee dubbachuun beeytanii ay maal ta'e uummanni ay manni kiyya kabajaa qaba mana kiyya na jalaan balleessina waan hin taane hin barreessina as jala dhuftanii gaayis ay kan soba jaa kan maal ta'ani inta mana kiyyatti hiriira ba'aa jiranii maaltu hiriira ani gaama akkamii kaa ana jala garuu amma koomentiin tokkichi hin jiru laa kollaal silkii biraati yoo barbaadde ana jala koomentii badaan tokkiyyuu hin jiru naan galle maaltu maal ta'e naa himme mootis siin galle naa galle lakki nuti amma haasaa turre nama ormoos nama 3,600 mana taanii haasaa turre aboga khara cabxena yaatu anin dubbadha beete sigaafachuun sodaadhee haa ta'u beeku waan dinna no nan gaafate sittani ma maaliif ummanni koomantii jalatti bichaa wanni takka nafne koomantii jalatti obbaleeti yaanni saalfadhaa beete maaltu maal ta'e ani sittini ma maaliif sittini micayyoo wayii kana dura abbaa manaashii samaana irraa qabdu just samaana irraa qabdi kazaa booda biyya arabaa deemte oduma wal fuudhanii jiran jechuudha. Duraan dhaggeeffachaa turan ishiinuu gaafa haasoftu haasaa turte micayyoon naa dawwaltee jechuudha. Si galee kazaa booda kaleessa mucaa wayii micayyoo suni odoo abbaa manaashii faana jirtu biyya arabaa deemte kazaa abbaa manaashiitti samaanadhaa waraqata wal fuudhanii maatiin beekaa sargii godhatanii wal fuudhanii achi booda erga biyya arabaa deemtee nafa kee waraabinaa ergi mana jedhee na fakkaata soo waraabdee ergiteef achi booda gaafa ishiin akkasitti ergituu fi ani waa'een kennan ilaallatu birrii 600 akkaawuntii keerra yoo galchuu diddee si'alaa hin poostota jedhee naas faraarree jette achi booda gaafa akkas naan jedhuni ani dammoo idaan birrii liqeeffadhee tanan biyya arabaa deemeeyyuu maatiin kiyya immoo birrii liqaa sana ofirraa galchinaan jechaa turanii sila sanaafuu viidiyoo sun immoo isa bira jira inni immoo viidiyoo sana naas faraarraa jira birrii hojjettu akkaawuntii keerratti hin galchitu taanaan viidiyoo kana si'alaa maxxansanaan jechaa tureetti achi booda akkas jennaaniin maal nuun jetteeyyuu gaayis akkas naan jedheennaanan ani idaa hormaatan ofirraa kaffalaa viidiyoo sana poostoti rakkoon qabu jedheeni achi booda ana silkii tokkichaan naa dawwalee oduma nan ilaalu poostotee achi booda tiiktookissa sa'aatii tawassanii booda irratti gubee namoonni immoo viidiyoo sana buufatanii taateen kun erga ta'ee ormoos gara oggaaf jajaamu maallaan jette si galee micayyoo suni takka ana waliif fakkaattu garuu ana kuffisuudhaaf just ana kuffisuudhaaf bicha odoon ta'in achitti suuraa kaakayyuu kiyyaa laxxafame mucaan suuraa micayyoo sanaa biiftutu qaama qullaa waraabee dhiiratti ergee jedhee akkasitti dubbachaa ture kazaa silkiidhaan eessuun kiyya biyyarra naa dawwalee mabeetiin maa keessa dhugaa sitti hima
ati biyya ormaas deemtee hin jiraan biyya keessas jiraattee hin jiraan odoo si argine to'amma xiyyiitiidhaan adda kee baqas kanaan jedhe naasee akkana naan jedhe geetan dura ooman dubbanne hin isimuun jedhe akkaan akkas naan jedhu maaki kinoolaan manni kun jechuudha natti zoorii akkana natti galabaabbatanii just wanni sunani ofitti nama na jedhee tanan dura hin dubbanne waan guddaa itti ulaalle gaafa garuu maatiin dawalanii akkasiin jedhan ilmoo dubaraa taate maal takkasiin okay amma naagalee dubbii kan keessa an dubbii yoo dheerattuuf tafteen hangaltuun beekamu amma naagalee jechuun waan viidiyoo keeti jaaniiti viidiyoo namaa maxxansanii suura kiyyaa faane akaakayyuu kiyyaa baayigiraawundii godhatanii agarsiisaa turan duuba ummataatu khabiiftutu jese arrabsaa jira maaltu wallaahi miidiyaa kana quban qabuun biisiin jira si galee no ummanni nan arrabsine baay'ee yoo agarte miidiyaa kana suura kiyya bichaatu takka biiftuu miti jechaa jira ummanni kaanis biiftuudha waan barbaade haajaanati itti dhiise obboleetiti yeshi micayyoo amma haasaa turte naa dawwaltee wajjin haasaa turre saa dheeraa tokkummaa miidiyaanu as ture mana kana ture na akka anan taane akka ishii ta'e himatteetti garuu ishii sa'aatii kanatti itti maatii kiyarraa adda citee hin jira an ofii kiyyaa maatii dhabee jira waan ati hin goone immoo waan nama tokkootiif jettee akka ati waqtii eenyu ka viidiyoo isiiti jeesii baase kun maammee jedhama maammeen maammee kami nama beekamu yaanaa la deellam barakat walloo jaarsa hannaa maammee qallaamo waan akkanaa inninis poost godhu eega galee maa laayifii irratti ejjisee akkanatti agarsiisaa ture biiftuu dhedhe sanuu suura faazarii kooti akaakayyuu kooti of maddii godhe achi maatiin biyya arganii na maaki kinoos gaaberiin erga ganama hadirasii bakka nu yoo mallee si gochuu baanne kibrii keenya amma kana gadi buustee jaarsa miidiyaa irra baasee jedhanii rabbi wayyoo maakii akka akkanaan har'a olii oduu agartee bismaa hannaan dhiisin jenneeni ishiidhaan akkasuma goosisiise hundoo saaminti ishiitu na arrabsiise baay'izawee ati dhiisii waan akkanaan jedhani dhiironni keenya immoo maal taataniiti aslan osuma ka'isiyuu teehuu ilma dhiiraa taatanii waan akkanaa gizee hedduu amma laal hedduu googul keessaa fidanii waan akkana baay'izawee anis amma dura akkana jechuu ture asii galee oromoo namni isaan amma dhabameetiti ofii isaanii iyyanii ofirraa dhiisan jechuudha. Maakiidhaa harkifnee harkaa qabnaa leenca darbaa isin garsina jaaniiti aan habiibti ilaa xiqqishoof maal hin jenne obboleetti yaa maaliif jennaan aneef hin beekaa nin beekaa mire raaseen aqalloo ati of beeytaami ofii kee ni beeyta kanamni si beeku caala moo rabbiitu si beeka ilmi namaa si beekuu baatee irraan kaayetin obboleetti ilmi namaa osoo ati mitii jee osuma si arku isiidhaa jaa si cabsu si hoffisuudhaaf si galee ilma namaa amansiisuuf jettee xiqqishoo takka sa'a miti daqiiqaa miti sakandii fudhachuu hin qabdu. Ilmi namaa si cabsu yoo barbaade si cabsa waanuma kan keentan keetii sinjaa osoon balleessin balleessite sinjaa osoon faradiin faraddee sinjaa osoon haatiin haattuudhaa jeesiisa jechuudha. Si galee kanaafuu waan akkana irra kaayachuu qabdu kuni waan dubartoota hedduu godhu turan jechuudha. Dubartoota already miidiyaa kanarratti jajjabduu ta'an dubartii carraaqattu jireenya ofirratti waa hedduu irratti jajjabduu ta'an kan kuffisu dubartii caala dhiirota keenyaatu akkas godhu jira amma dhiyeenya kana jechuudha. Dhiirti gisee akkas godhu immoo harka dho'itu feesu dubartii. Haayee mi'aati dubartiin takka gabbaatee akkami ilmi dhiiraa dubartii salphisuudhaaf akkana godhaa jettee dubartii yoo harkite lakkoomsaan harkita malee hin jiran ta'anii kooflan. Osoo dubartiin gaafa dhiirri takka gabbaatee jechuudha. Osuma keetee hin baana barkanamaatii miti. Osuma keetee dubartiin takka gabbaatee dubartiidhaaf dhaabbachuu qabdi. Bakka meebi jaalala si goostee danda'a meebi waan meeqaatu jira dubartiin khalaas dubartiidha dhumattee. Bakka bireedaa miti. Koomintee jala jira. Dubartiin ammas dhiirti takka gisee akkana isin gootu jireenya yoo warri dhiira san jaalataniillee dhiira akkasiitii waan akkanaa kana gootu yoo jaalatanii boru atillee akkasumas godha jechuudha. Wanti isin gooneef takka hin jiru. Namni waan sammuu keessaa hin qabne
yoo aareellee waan jireenyi badina yoon qabaanne hin fidu baay'isawee. Ilmi namaa aaree waa siinjee yoo siinjee achirratti qabachuu qabdi. Hamaan namni sun badaa akka ta'e bikasan namni gaafa aaree waa hedduu godhuu danda'a, callisuu danda'a, sidhiisuu danda'a, deemuu danda'a waa meeqa. Nagalee kanaafuu bareedaa miti ati dammoo waan akkanaa sirrifachiisinis dubartiin kan kee osoo ta'uu baate illee ajandaan kun nam tokko isiidha jechuun illee nama rifachiisa. Dubartii waan nama xiqqishaa isii rifachiisa osoo keetee rifatiin namni amma waa kanaan fammasaa jira bar dubartii hedduu fammasaa jira amma namni bakka kun huccuu ofirraa saaqaa jiranii Facebook irratti waa arkeetu subhanallah garam deemaa jirti biyyi jeeree funtana jechuudha. Wallahi laazim osumaan akka Facebook keessa deemu jechuudha. Sigalee proud ta'ee jechaa hin jiru garuu bakka addunyaan garam akka deemaa jirtu hin beeknu sigalee. Sira protect kan godhu qabu dubartii dhiira ture jechuudha. Kan bira dhaabbatu qabu kan jabeessuu qabu yoo bochee aizosh kan jechuu qabu dhiira ture garuu amma immoo dhiironni keenya maal akka hojjetaa jiran nu galaa hin jiru. I don't know. Tanifu ummata keenya khalaas waan akkanaan isa akkuma seenetti komantiin guutuu beektaa maaki nama akkanaa kana sila xilaa ta'uu fi baatanii dhiirota akkanatti ilmoo dubartii gadi baanii qoshosheessan kana sila odoo xilaa ta'uu fi baatanii namni kamuu irratti duulee namni kun to'annoo seera jala oolee lamuu irratti nama wal arrabs si duraati jechuun osuma waa feete balleessitee waan akkasiisan namarra godhuu qabani. Ani wal arrabsine normaalii anamma lamisaale ati nama ammaa wal arrabsta qoy. Arrabsuu miti maakila geemidha kun qixaatii geemiti akkam ture beektaa gizee dura dhuftu aannan mallaan jette beektaa ani aannadhaan qixaatii hin qaxxaamu ani qixaatii uffata baafadhu kutti yoo naan jette suuqiin jira uffatan qayyaradhuun qabu waan ta'eef uffata kana baafadhee kutuu hin danda'u aanna hin jedhe sila kanaafuu uffatuma ana fuulduratti ittiin bareedde kana kutuu qabda. Ati uffata yaa kun dhaggeeffadhu nama waan akkas ta'uu qabdaa miti. An nama arrabsuu wallaaleeti miti miidiyaa kana gubbarratti. Ani magaalaa Cirootti dhaladhee guddadhe sigalee qawxii safarne ta'uu lalkuuti sigalee. Nama horii boksiin dhee ija keessaa balleessa keessaa nama takkaadha. Dhugaatti maana geeffadhu osoo gaafa isaa hin sodaatin jechuudha. Akkaataa hin koofni nage wallahi nuti ani akkan itti nama hojii haasa'us akkan itti nama arrabsus ta'u wallaahi wabillaahi wallaalleeti miti. Garuu jireenya jiraatudhaaf dirqama jechuudha. Dirqama jireenya ofii kee jiraachuudhaaf galee jireenya kee jiraachuudhaaf ilaali. Nama arrabsitee baala geedhaa biiftuu jedhamurra callistee gawwaadhaa humaan beektuu jedhamaati bika guddaa geessee indee gawwummaan qabduusa jedhamtee surprise nama godhu wayya. Kanaanis saniinis yoo hawlaltu ta'e osoo umriin keen gahin haratti hafta obboleetiti. Tokko dhugee mudhii keessidhee achuma si jallisa jechuudha. Namni kanaanis saniinis wal arrabsu harumatti hafa. Ha guddatu nagarree ha jijjiiramu nagarree nuti. Nama callisee gawwaa fakkaatee ijee deemuutu bika guddattis arkina bika hundattis arkina jechuudha. Jireenya kan kee fooyyeessuuf jecha gawwaa taata obboleetiti. Nama waliin arrabsi miidiyaa kanarratti abbaan fedhe yoo si arrabse sa'a keetirraa waan takka waan hir'isuu qabu. Ati garuu nama sayyoo arrabsite waan hojjetturraa sa'a kan kee xiqqishoo gootee jirti. Sa'aan immoo qaaliidha. Si arrabsan humaa sin godhan obboleetiti. An namni na arrabsee maal teemee ijji na humaan taane maal hin teemee biifni kiyya hin jijjiiramne yoo arrabaa ganamaa galgala arrabsama obboleetiti yaan asirratti. Anaaf miti abbaan manaa kiyyaa huna waliin arrabsama gisee biraattis harkitee jirti. Waliin na bira darbanii dakkaa bakka kijiba miila baasee deemu kana hunda na gubba maxxansanii an akkasiin ana yoo namni akkas gootee jirtii jaan ana akkasiin goone jeen ofirraa mormu harkitee asirra miidiyaa kanarratti. Because nama amansiisuudhaaf sa'a kiyya yeroo kiyya fixoon
idday nama amansiisuudhaaf yeroo kiyya fixu geemii tiyya taaptaap naa godhaa yoon jeerra naa wayya sigalee miti jireenya kiyya akkasitti abbaan fedhe haa iyyuu abbaan fedhe haa dhiisu irrumaa hin kaa'in gizee hunda sitti nama biiftu maaliif jennaan ati yoo jalaa calliste nama santu baala geetee ummanni nu nama sanitti farada sigalee gizee ati calliste jira jalaa callisuu salphisuma maal jedhame makmaaksa kanallee irraanfadheen jira sanifu namaan wayinoonni bikka si fakkaatu dhaabbadhu ammallee bikka